Hankiuudhaan banamaadha. Hambisaadhaan itti tajaajila hambisaadhaan namicha tokkotu akee kadhatee fi ayyaan numti waaqoo baay'atee fi kadhatee fi namni siimii baaseen silkii bitee si gashe malee baadiyyaadhaa dhufe hambisaan. Siimii baasee fi silkii bitee fiitu deebise baadiyyaatti. Tiin bilbilee gurbaan 12dha. Tiin bilbilata. Gaafachi bilbilee dhu. Guyyaa tokko deebisee waamee nu kadhadha malee kadhata keessan gaafachaa yaadneedha. Mucaa tokko wajjin dhufee mammoo hambisaan. Anaanoo maanni har'a waan san beeku lama irratti cufamee ati kadhadhu jedhee mucaa isa biraan isa wajjin nageen. Mucaan kadhatee fi xurumatti kadhatee fi galan. Gaafa galan tirkim goonaan silkii isaa irratti cufe namichi. Irra akkata hambisaan ol qaba gadi qaba bilbiluu didde irrattis hin bilbilamu hin bilbilamtus irra akkate jennaan deebisee namicha isa bitee fitti geesse irra akkadde waan san wallaalee naan helaamee mana koo dhufanii nama sagaleen dhabeedhe si malee hin argineedhe. Kanaaf edeen atis maal narraa iddareedheen sirratti cufee. Sirrattan cufe maal narraa iddareedhe. Wana namichaallee dhaqanii sagaleen dhabu abbaa kee biraa sagaleen hin dhabu. Sirrattis hin cufuun inni akka namaa miti wasila. Abbaa kee bira bara baraan banamaadha. Tumti jilbeenfadhu malee si'a tokkoof Waaqayyo si jalaa hin didu. Ameen. Tumti jilbeenfadhu malee. Shin jilbeenfatan ol seenan shin milkaan. Inuma milkaan. Gedderame dubbinu nyaachisa waamtee galte amaaniinis nyaachisa naaf dhufu ettee waamte boqonnaa jaatti darbe nyaata guyyaa tokko nyaatanii gidduutti immoo dhufe mootiin gidduutti irriba dhabee galmeen dubbise galmee dubbise mataa'umti raafame galmee man dubbisaa bularrede galmee gaafa dubbisu Mordekaayiitu du'a isa oolchee beeka namicha kanaan maaltu godhame naan nama gaariin godhamuuf silaa gaariin hin godhamuufi bara keenya iyyuu akkasii nama gaarii hojjeteef awwaalamee taa maaltu godhameef namicha kanaaf ennaan waan tokko wanti godhameef hin jiru ennaani egaa galmee kana gaggasheetu waa godhamuufi turreera. Ameen waasii godhamuu turreera jedhe. Waa godhamuufi turreera kanaaf jedhe. Amma kana gidduutti ala naanna'amaan immoo fannoo dhuunuma 50 qopheessee dhufeetu yeroo Yihuudoota lafarraa fixu jedhe amaaniin immoo Mordekaayiin immoo nan fannisa jedhaman lakkii akkas miti. Veera arrabsoo masaanu faarfataan ture kanaaf nagee dhufa. Waaqayyo fagalatu lallabattiin needhee qooqii goona dide malee lallabatu faarfannaa caalaanini faarfannaa dhiisee lallabatti ka'e miti yookaan faarfannaatu isaa gadii miti faarfannaas faarfataa man jira waldaatuun furdateedha malee Waaqayyo furdateedha hin beeku ittuman jira isas Waaqayyoof galanna ta'u. Duruma ol dukkana kenne Waaqayyo lallaba nan faarfadha duruma. Waaqoo dhaggeeffannaa maal godha faarfannaa Waaqoo dhaggeeffatu kiiloolee ta'e Waaqayyo dhaggeeffanne taana maal godha Waaqayyo immoo isa boombisaa kana dhaggeeffannaa maal dhaggeeffannaa. Guddaadha Waaqayyo. Dubbii galagale maalummaa farda fidaa. Ameen. Nama mootiin jaallatu maaltu godhama farda mootii irra kaa'ama biyya naanneffama kadhannaa jedha kadhannaa jedha ayyaati paaradaa bagadoona kadhannaan dookimentii kee dhokate galmee kee dhokate fuudhee galagalchee bakkeetti baasa kadhannaa guyyaa 3 sana keessatti waan guddaatu hojjetame Mordekaayiin awwaalamee ture awwaala keessaa baay'ira waa'ee du'aayyuu dhiisaati waa'een du'aayyuu hafee waan kan biraatti ta'uu jalqabe. Ameen ameen ameen. Sochoosa kadhannaan dhimma kee qabame lafa jiruusii sochoosa eebba kee qabame nagaa kee qabame iddootti deebisa kadhannaan. Iyyaasin gara Waaqayyootti warra gara isaatti iyyaniif dhugaa isaaniin baasuuf hireedha. Harkuma narra gangashi miilluma kee narra gangashi hin jedhinaasin silaa dhiiticha bareeraa namni keenya. Utuma narra deemteedu ababbaa makoo durii taanii ababbaan koo dulloome mee jilbuma keen irra naa deeme mucaa koo caqaqaqaqaqadu isa ta'e sabi bara keenya ababbaan fa dulloomanii tijaarta dulloome taanii tamma ottunyaa ta'e ballataatu du'een badin ilaa dhagaa siif murteessaan kadhannaadha
Harka keessan ol fudhaa anaaf kadhannaadha. Paradaa baadiyaa. Ameen ameen ameen. Amantootaaf jireenyi kadhannaadha. Kadhannaan phookee hiikamuu didee bara baay'ee si rakkise hiikee bakkeetti baasa. Kadhannaan. Kadhannaan. Hin kadhatan. Jennaani alaati fannoo qopheessitee dhufteetu amaane naani nama mootii jaallatu maaltu godhama yoo utala kana irrannaan kan duu kana jees ol barbaada sirratti dhufaddeera amma sirran deebi'a amaan tola irradhan ol gashaa'edha nama mootii jaallatu maaltu godhama naan aanumaaf ta'a kun dheedheedha namoonni baay'een muka waaqayyootti ol hin baafnetti ol baatee irra dhaabattaa asii gadi nama laalti akka qalamee nama taphachiisuu barbaadu beektu akka namittii sana namitti amma macaafa keessaa dubbifan akka namitti cubbamtuu qaraxxuu kana waan nan godhanii maalan godhadhe man singalateeffadhadhe waaqa tol baasee miniim namittiin ofii masheen ol baateetu itti qalameen gaafa sin harkaa baatee muka gararraa teessu siin jedhe siin jedhe asii gasii ilaalte qalameedha si taphachiisu gararraa ta'anii lafa waaqayyoo isaan hin keenye ta'anii si taphachiisuu barbaadu hindi dee waaqayyo hindi deem Yesuus hin argineesin hindi deem alabashia anajira yette namitti naani ko hennan lakki me koy wansa wakka kanatti miti akkaataa kadhannatee illarra qabeen jiraam yoo mallallabee fitaamini amma yoo ganaadha namichi tokko jala amma lallabee fiteeraa namni du'eera qaaruu dalga qabe namni dhumeera inama uummata dhabde innaan bakka amma qabxii tokkitti naafe bakka qabxii xinnoo torba jala 77 usiifa ta'uu deebi'ee sokke akkas dubbiinsa akkas akkana jalaan taaneen sodaadha malee inni akkaataan kadhannaa jira taphita kadhata ila nama mootii jallatu ana jedheedha gubbaa taa'ee ana jedheedha kunanuma taa'eetu kana godhama farda mootiitu fi hamaa fedhe gonfoo mootiin mataarra kaa'amani uffata mootiitu tuwwifaman fardarra kaa'amee biyya Suusaan kennaanneessanii karaa keessaa yoo jedhe mandara keedhe mitiim karaa guddaa biyya Suusaan magaalaa Suusaan keessa kutanii baasanii ta'e nama mootiin jaallatuuf kanatu godhama icha naannessu jedhe ennaan egaa kun jedhe Mordakaayii Yihudicha isa balbalarra taa'uudha Mordakaayiif godhama waan ta'eef waan jettu kana tokko utuu nambisiin dhaqiiti godhii fedhe ameen waan amma jette kan oolaa baagadoona ofii fanaasaa seesii dubbata dinni kee tokkoftuu nambisin Mordakaayiif godhennaani Mordakaayii balbalarra ta'a dubbiin hambadee inna yaadeef inna nakeekee fi inni waa'ee kee mootiin dubbataa jiru gargarii mee kottu jedhe fardarra kaa'ee mataa ol hin qabannedha karaa guddaarra magaalaa Suusaan keessa haala baashiyaa karaa guddaadhaan karaa namni irratti argu karaa guddaa karaa mandara keessaa irratti namni nama argu iree kanaaf dubbate minnu karaa guddaadhaan karaa namni irratti si argu irratti ulfaatta miilana karaa biyyi irratti si argu irratti ulfaatta mandara keessatti cabde keetti waaqayyo dubbachiisaam achirra naannessee kana godhama jedhee gaafa galu zareeshiin akkee dheera mana isaatiin zareesha dheennaan attabri har'a attamii mootiin isii murteessina maal noo dubbinsa kadhee ta'edha maal naan maal noo farda harkisaa olee hin dhufee medhe dhugaa noo farda harkisaa olee dhufe maali farda maali harkiftaa waa'ee hin hafe noo waa'ee fannisuu ettaate noo farda harkisaa oole maalii dandeetti eewudhanii qomoon isaa namicheette Yihudiidhaa medhe waa'ee Yesuusim ganaayyuu gana jalatti kufta'etti inni si rakkise ganaa si jalatti kufa mahala baduu nama yaba yeroon qaba jedhee baran qaba jedhee inni sirratti dubbatu ganaa miilla kee jalatti kufa yaala bada nama yaba raraba waaqayyotu mul'ata harkaa fuudha waaqayyotu akeeka argaa gata inni yeroon qaba jedhee si gararraa taa'e paradaalaba kiyamora shin kufa si jalatti Kera la basia. Kadannaa maaliin hiiku? Abeeta beeta ammayyuu sagalee keessa lol fuudhaa kadhannaa jedha. Gaanoon iyyina dheeman beekaas ni iyyisiisa. Iddoo biraatti yoo foori cooqa baati immoo kan nama dubbachuu dadhabdu. Laardi kamamas.
waaqayyo bagalatu kun hundumtuu ta'ee nyaachisa lammaffaa waaman hin dhaqee waaman nyaachisa lammaffaa na waamteetti gaa inuma naqa gajaa dhaqeya ammati maaluma barbaadde mootiin siya lammaffaa irratti himan isheen himatte beektuyi ammati maaluma barbaadde naani maa inni nan qomoon kola barraa baduu fedha maalan godha jireenya maalii nama addaati maaleen ano walakkaa mootummaa godhe yoo ta'e usiif nan kennaa maal godha qomoon koo dhume maalan godha walakkaa mootummaa maayin ee usii ajjeesu jedhe maala maan isaa hamaa kana gadi tumsiiftee tumtee dhugaa isa isuma isa tumoo inaareedhaam daadhii dhugeera jire daadhii wayinii dhugee namichi sila mootiin machaadha sila inaareedhaaf obaafteeti of darbataa ka'eedha mana mootummaa isaa tolbaya hin deebi'eedha hin dhufeedha gaafa inni dhufu amma sadagaatu jira gaafa inni dhufu sirees irratti qufee dhiifama kadhataa jira naambaadhi amma mooda biratti nama naa koda fartaa sagalee wal fuudhee gaafa inni dubbatu hojjetonniidhaam hojjetonna shawroos mootichaa dhufanii todha ukkaamsanii qabanii gadi baasan inni tokko immoo keedheedhaam fannoo iyyuu qopheessee jiraam innoo mana isaa keessaa dhundhuma 50 Mordekaayi fannoo iyyuu qopheessee jira fannoo qopheessee jira egaa dhaqaatti fannisaa akkeetti Asteer egaa mootiin illee ta'eera itteenna maal godha masoo caaffata jira itti chaappaatoo jira itti biyyarkoo chaappaa jira chaappaa mootiinotti mallattaa'eera maal godha hin kaa'e amma chaaffaticha de qubeelaa isa mootiin amaanitti kaa'ate sana amaanirraa baaseetedha Mordekaayitti godheetedha waan barbaadan gochuu dandeessu kanaan chaappeessaati biyya hundumaa waliin kan biyya 127 farda colleetti kenneetedha farda colleetti caaffata kenne Mordekaayi biyya waliin gaya ela boqonnaa 3 irratti isa Mordekaayi murteesse Adaar gaafa Adaar 12 gaafa guyyaa 13 warri Yihuudoota lafarraa akka badaniif raralaasuu dalaba amma murtoo diina keetiin galagalcha Waaqayyo isanni qopheesse sana isanna keekee kaa'e sana amma dubbiin galagalee guyyaa itti warri Yihuudootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1 irra jira warri Yihuudootaa lafarraa balleeffamuuf jedhan amma dubbiin galagalee amma kaduna warra kadhataniif Waaqayyo dubbii galagalcha dubbiin kun taala galagalaa ma dhufe yeroo mootii biratti ol hin galamne ol galte dubbiin galagale mootiin lafa keessii geetti gabe galagalaa ma dhufe dubbiinsa amma sila Mordekaayi sanni naa ta'a edee amaa yaade Mordekaayiif galagalchoodha dubbiinsa amma sanni dhiifama kadhataa jiru haadha manaa kootiti nagarii barbaadaa irra galagalchoodha dubbiinsa dubbii galagaleem boqonnaa 9 irratti moo jiruma isaan caafame dubbiin galagaleedha boqonnaa 10 irratti Mordekaayi ittaanaa mootii ta'e kadhanna karaattiin dhiphinaaf rakkina ulfaataa keessaa ba'an kadhannaan akkasii sababii nuyi kadhannuuf kanaaf haleluuyaa Saamu'eel isa dura boqonnaa 7:8 Waaqayyoon nuuf kadhachuu jedhan warri Israa'el Misiphaatti ol ga'anii saanduqi kakuu Waaqayyoo boqonnaa 6 irratti galee warri Filisxeemotaa Misiphaatti ol ga'u Israa'elootaa arganiitu jedha Misiphaatti isaan balleessuudhaaf dhufaniidha sabni Israa'el dhaqaniitudha Saamu'eeliin ati Waaqayyoon nuuf kadhachuu gargar hin kutin jedhaniidha Waaqayyoon nuuf kadhachuu gargar hin kutin nummoo diinota keenya majaabanutti gargar hin kutin jedhan Saamu'eel itti fufeedhaan Waaqayyoon kadhateedha baay'ee kan isinitti tolu raajota durii ila mootonni Iliyaas fa Isaayyaas fa innis maal jedhu Waaqayyoon maal godhaa jedhu nuuf kadhadhaa jedhu isa silaattan deebi'a qaalii nuu baasaa jedhu miti Waaqayyoon maal godhaa jedhu nuuf kadhadhaa jedhu raajotaan akka jedhu Waaqayyoon maal godhaa rakkinni isin qabdanii isinis ala amma sabni jechuu kooti isin jechuu kooti yeroon jedhu dhiifama naa godhaa nama tokko lama jechuu kooti Waaqoo isin eebbisu kanaaf ila amma qooda rakkina isaa sitti matee mata duree kanan qabaa Waaqayyoon mata duree kana irratti naa kadhadhuu siin jedhu difinii majilbeenfatee mee gara Waaqayyootti naa jedha mee waan Waaqayyoo siin jedhuun sirraa dhaga'uu barbaadaadha irra kattagaa as buuta achi buuta hin dhumneem gaaf tokko dubbadheeraa kun beeku jaartii tokkotu
Gurbaa tokkotu nan butaa jedhe. Inuman butaa jedhe maraate. Intala tokko jaallate. Sii bunna bakka rakkatanii jedhan. Adaadaa ishee biratti guddatte. Akka tasaa gaafa isaan butuu dhaqan iddoo ishee laallatee waan hundumaa fitee gaafa isaan butuu dhaqan laga ce'anii isheen adaadaa ishee bira dhatteetti amammaa ishee biratti galteetti. Adaadaan ishee immoo abbaa manaan irraa boqotaniiru hin qaban. Adagaadha. Mila. Dhugaadha. Kana booda isumaayyuu madaadhaan iddoonni laallatee gale. Lafa mucattiin raftu iddoonni laallatee gale ijoolleen durbaa gabaadiyyaadhaa iddoo tokko shatanii mara fuuniire lottetti achi dhattee rafte. Jaartii saggoorra kaayiti. Urgufaa fuudha eeqaan. Eeqaan beekama soofnu. Jaartiin beekama. Gaafa mana fuudheen gala malee bakkee immoo hin kaawwadhe silaa bakkee kaa'atu yeroo butanii galan kan isa ajjeesu immoo. Fuudheen gala malee bakkee immoo hin kaawwadhe silaa bakkee kaa'atu. Fuudhee mangalaa jedhe fuudhee galee gaafa boodiin kan gaanii wayyaarraa fuudhanii ilaalan ishee miti baggee taphee waan isheen barbaadu ishee kana miti jedhe. Anuma itti jaartiin. Adagaadha anuma ishee urgufama keessantu na ajjeese malee ishee sin butuu dhuftan anuma itti. Urgufaadhaan na dulloomsitan malee anuma itti. Hayya. Adagaadha. Irra kanneenus wangeela iyyuu tooraan seeraan akkatti lallabnu dhabne. Amantoota too mukukkulataa yooti wangeela irra kanne. Raajiinis irra akkate tajaajilaan irra akkate. Hin qorame kanaaf hin jedhe malee waa'ee jaartii maaltu ragashee baga bute. Tajaajiltoota urgufaa amantootaatu fixechuuf hin jedhe. Nutti mimee waan waaqoo siin jedhu. Maal ittiin himattu ati siifa kadhatu? Maal elsaayifaa maal si gargaaru jedhu? Himadhu jedhu nu dhagaa waaqayyo. Yoo maggallatii ta'e malee nu naga wedhanii. Maggallatii mannatti meedu. Lakki booko himadhu. Himataa turan Eliyaas fa'itti. Himataa turan mootonni iyyuu elaa kunoo rakkina akkasiin nutti dhufaa jira. Waaqayyoon nuu kadhadhu. Mata duree kana irratti immoo waan waaqoo siin jedhu immoo nutti himi. Ameen. Isa kaanoo himnee iyyuu deebinee waan isaa yeroo waan isaa nutti himan maqaa isaa nutti himanii maqaa goof yoo ta'uu dide attaman godhannee naana foonitti gaafa deebinu akkasiin beektu isin. Akkasiin ta'ee mini gabare bara ergati natti himtee qeesii ijjiin iddoo tokko dhannee dabali. Har'an dubbatadhaa iddootti dhugaa naa ba'anis hin jiru waan immoo sittan dhugaa ba'a. Innaa dhugaa naa ba'eedha mayiree isan jedhe malee an dhugaa ba'umsa soonni hin jedhe miti. Sinii gala jedhee mayyaadha. Innaa qeesii ijjiin ani beeku waaqoo waan ati baachuu dadhabdee bara baay'ee eddeen si baachisaa jedhe namaa waaqayyo. Isa dhiiraan jedhe. Jennaani qeesiin isin boo'u namni hundumtuu hin boo'an faarfannaan naqe. Narra dhudhufa see tokko tokko akka balaa wayii. Sirrayyuu haa dhudhufu malee. Darbee narra dhufa. Yeroo inni narra dhufu immoo illeen baloo jedhe galbee haa tola. Innaa dhufa. Fuudhee waggaa 10 mucaan godhanne. Ergasii qeesiin gaafa natti himu lafa keessan yoo waan kan biraa ta'e maaliif amma waan kan biraas ta'uu danda'ame hin jedhe. Innis mucaa dhadhee fudhateera sabi mucaa dhadhee waan kan biraas ta'uu danda'ame hin beekamu gaatii hin jedhe. Maaliif foon kee hin jira amma bakka hafuurri sila fixe. Amma rakkinni keenya erga hafuurri keessaa sokkee nama rakkiftu. Tokko tokko kossi dhukkubaa siin kadhadhaa waaqayyoon yeroo namichi jechaa jiru yeroo inni hafuura kadhannaa kee jiru humni fayyisu waaqayyoo dhufee gidduu kana rakkootu yeroo inni dhiisaniitu inni silaa naamee maal jetta nama siinsa silaa harkanarra kaa'imee waan isa silaa jedhu inni silaa sila darbe waaqayyo guddaadha. Nanna'e amma fooni bakka nanna'e hin ta'e immoodha durba ta'e malee hin deesse waaqayyoof galanna ta'u. Dhiiran jennee anis waaqa na gargaaru. Hinna
itti matan Saamu'eelitti nuu kadhadhu diinonni keenya dhufaniiru. Mishiiphaatti walitti gaanii dhufaniiru nuu kadhadhu. Daani'eel Saamu'eel Waaqayyoon kadhachuu gargar hin kunneedha. Itti fufee gara Waaqayyootti iyyee Waaqayyo bantii Waaqaa keessaa sagalee guddaadhaan qaqawweessa'ee warra Filisxeemotaa waan godhan wallaalchise. Warra kadhataniif hin qaqawweessaa har'a yoo Waaqayyo. Maaliif kadhanna? Sababni nuyi kadhannuuf inni shanaffaan humna argachuudhaaf waa'ee kadhannaatu dhuma dheeni har'a fixxaa waa'ee kadhannaa jechuu dandeessu dhuguma immoo waa'een kadhannaa har'a lallabamee dhumas miti. Humna argachuudhaaf kadhanna. Humna argachuu barbaaddu yoo ta'e Waaqayyoon kadhadhaa. Luqaas 21:36 Waaqayyoo na kadhadhaa nuun jechaa jira. Humna argachuudhaaf kadhanna. Kadhannaan iddoo lamatti hirama. Kadhannaan iddoo lamatti hirama. Kadhannaa deebii qabutu jira. Kadhannaa deebii hin qabnetu jira. Kadhannaa deebii qabutu jira. Kadhannaa deebii hin qabnetu jira. Kadhannaan deebii hin qabne isan dubbadhaa. Kadhannaa deebii qabu immoo galagashee isaa fudhattu. Yaada hamaa garaatti qabatanii kadhachuun rakkina qaba. Kadhannaan keenya akka hin deebine godha. Faarfannaa Daawit 66 lakkoofsa 18. 66:18. Yaada hamaa garaatti qabadheetu si kadhadheera ta'e. Yaada hamaa garaatti baatanii hin arguun ture waan nan arge kana. Hin arguun ture waan ta'e kana. Tuud yaada hamaa garaatti qabadhee si kadheera ta'e. Yaada hamaa garaatti qabatanii kadhachuutu rakkina uuma. Akkuma sila jenne zarii namicha sila garaasaa keessa waan hamaatu jira. Namitti isa tokko ceephaa ofii immoo kadhata. Yesuus immoo isa sana kadhannaan isaa. Inni sun immoo ijaan illee asii ol gara Waaqaatti ol hin ilaallee. Qoma isaa rurrukutataa ana nama cubbamaa gadadamaa namaari jedheedha. Namaari jedhee qoma rukutataa namaari. Namaari jedhee. Garaanuu ittiin kadhannu laala Waaqayyo. Hindi lammaffaan kadhantaa ofittummaadhaan kadhatamu. Kadhata ofittummaadhaan kadhatamu. Isuma sana qabadhaa Luqaas 18:9-14 kadhata ofittummaatti kadhannaansaa anatu jira jedha. Ana malee namni hin jiru jedha. 10 keessaa tokko jedha. Annan baasa guyyaatti jedhe torbanitti jedhe laman sooma jedhe. Maarreessiya tokko waldaa keessa akka itti jiraannu akka itti adeemnu dhabnaam. Waldaan kun narratti ijaaramtee ana jedha. Obbo Beetiroos ana jedha. Ana qabee dhaabe. Lakki Yesuustu qabee dhaabe. Macaafarraa Yesuustu qabee dhaabe. Waldaan irratti ijaaramte. Kiristoos Yesuus irratti ijaaramte. Ana jenna kurran keessaa tokko seerumaan hin baafna taanaan birriin keenya guddatee fooyyee qaba 100 150 fa'aa ji'a ji'aan hin kennita waldattii kana natu qabeera natu taskaraa jiran. Namitti huun akkasi 10 keessaa tokko itti hin dabarsu itti namitti huun. Nam baasa 10 keessaa tokko nam akka 10 keessaa tokko 10 keessaa tokko kaffalaa maa kaffalte hin jenne Yesuus. Kaffaluun sirriidhaan maa kaffalte hin jenne. Akkaataan itti haasaa jirutu isa dhibe Yesuusiin. Bartoonni mucoolii dhowwinaan warra gadoof deebisan sana barbaade kutaa keenya guyyaa irraati. Lakkii akka mucaatti kan gadoof deebisetu mootummaa Waaqayyoo keessatti guddaadha jedhe Yesuus. Inni lakkoofsa 18 irraas sooressa badhaadhaa tokkotu mootummaa Waaqayyootti galuun maal gochuun naa ta'a jenna Yesuus Kiristoos najjiin hin ajjeesiin natiin kan jedhu sana itti himnaan boo abboommi kunan irra raawwadheera jedhe waan naafee iyyuu hin jiru soo fixeera jedhe raawwattee ta'a jedhe waan si hafee jira jedhe Yesuus maal naan qabeenya kee gurguri warra deeggaadhaaf jedhe ya barsiisaa gaarii ittiin jennaan gaarii naan hin jedhine maaliif akkeedha beektu Yesuus gaarii miti dubbiinsaa kan namichaa haasaa jira Yesuus dubbiinsaa kattaamursaam dubbii Yesuus beektuni Eeutti maayira Yesuus namitti itti maayira waan isheen dhiyeeffatuuf jettu waan beekuuf yaada namitti dhiyeeffachuuf jettu waan beekuuf Yesuus namni gaarii lafarra hin jiru gaarii naan hin jedhinedha kan ishee haasaa jira Yesuus kan namitti malee Yesuus jubbamaadha yakkamaadha Yesuus kan namitti haasaa jira Yesuus namni gaarii lafarra hin jiru gaarii naan hin jedhinni jedhe Yesuus kana jechuun ani jubbamaadha jechaa jira miniim Yesuus namni gaarii namichatu of dhiyeessaa jira. Sanoof dhiyeessuuf jedhu waan beekuuf itti dafee afaanitti cufuu barbaannaan namittiin hojii dhiifee ittuma fuftee haasofte. Anoo cimaadha jettee namittiin. Waa'ee boomee guutuu anoo cimaadha jettee waan hin goone hin jiru jettee. Innaan egaa qabeenya kee gurguri warra deegaa fi riikottuu ennaani hin gurraacha'edha. Karaa kan biraa maal jechuudha namichi kun abboommi maal hin goone jechuudha. Hin eenne jechuudha. Maaliif
Macaafni qulqulluun maayedha? Abboomiin maayedha? Abboomiin jalqabaa maayedha? Abboomiin nama akka mataa keetiitti maal godhi jedha? Jaalladhu kan jedhu jira abboomi kee. Namichi eegeramoo neen qabeenya gurgurii deegaadhaaf kenni kottennaanii namittiin qabeenya waa'ee deegaadhaaf qabeenya kennuu beeku. Kanaafi eessaa galte? Hin sokkite jiruma ta'u fuula gurraacha jedha. Tuma Yesuus ilaalu fuulli gurraacha ayyee Yesuus sooressi mootummaa Waaqayyootti galuun attuma dhiphaadha jedha. Sooressoonni mootummaa Waaqayyootti hin galan jedhe dhiphaadha jedhe malee itti galtu. Dhiphaadha jedhe malee ittiin galan jedhe miti. Dhiphaadha jedhe malee. Dhiphaadha jechuun ittiin galtan jechuun miti. Dhiphaama sana kee darbitee itti galtaa jechuudha. Jabaadha jechuu kooti. Ameen. Namoonni isa tokko sooressoonni mootummaa Waaqayyootti hin galan jedhanii meeshoo barreeffameera ta'ee rakkii itti galta. Isa miti dubbiin isaa dhiphaadha. Garaa isaatu birrii isaatti hidhamee waan ta'eef akka jedhe kan keessan akka miti. Inni kan biraan kadhata fedha Waaqayyoo ala kadhatamu. Yaaqoob 4:2-3 gaafa dubbiftanii fedha keessan itti ba'uudhaaf kadhattu isin yeroo Waaqayyoon kadhattan kanaaf kadhannaan keessan deebii dhabeedha. Ela akka yaada Waaqayyootti hin kadhattaniidha. Fedha Waaqayyootiin hin kadhattaniidha. Fedha keessan itti ba'uuf kadhattuedha. Waan ofii keessanii barbaadan itti ba'uudhaafiti kadhattu malee akka yaada Waaqayyootti hin kadhattan kanaaf waan kadhattan dhabdaniidha. Akka yaada Waaqayyootti gaafa kadhannu waan nu barbaachisu arganna. Namoonni tokko butuuma Waaqoo kana naa godhe namitti sana fuuldura dhaabee matti agarsiise. Yoonni guyyaa tokkotti utuman arginiiti namni tokko nariifatai nama yoo ammanu isee tokko tuman dubbisin bira darbinai ammanun bira darbe ta'e makiinaa qabate ay gaaf tokko Waaqoo fuula kee dura dirna gochisiisan. Gooftaan argitanii gaagalee jilbeenfate himatama kun dubbiidha malee kadhannaa miti. Argitanii tokko immoo ammati Waaqayyooti yoo teessoo irra jiraatte yoo dhuguma Waaqayyo taate kadhata koo kana yoo dhuguma bakka ani Waaqayyo oomini jechaa jirta tamitti sii dhagaa. Kun kadhannaa miti arrabsoodha malee Waaqayyoon arrabsuudha malee. Waaqayyo ati Waaqayyoodha jedha gaafa kadhattan ati gooftaadha jedha. Rakkadhus bal'adhus kan keetii jedha. Ati Waaqayyoodha jedha. Ati Waaqayyoodha yoo naa goote yoo dhiiftes. Maal mishaak shaadira qabdee nagoo maayin? Nama isaan yoo oolches yoo dhiises bakka inni kasechuudha. Fedha isaaniitti ba'uudhaaf yookaan namatti hin qannaasisuudhaaf kadhatu. Amaariñaadha nama qannaasisuun jedhamu. Innaa kana kadhatu fedha keessan itti ba'uun malee akka yaada Waaqayyootti waan hin kadhanneef waan barbaadan sana dhabdanii. Ka Waaqayyo barbaadutti hin kadhanne. Waaqayyo garaa keenyaa fayyisu har'a. Arfaffaa kadhata amantii malee kadhatamu. Kadhannaan akkasii rakkina ibiroota boqonnaa jaala koobsi 11 amantii malee Waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu jedha. Warri amananii kadhatan gatii isaanii waan barbaachisu sana akka kennuuf jiru Waaqayyo gatii guddaa sana Waaqayyo biraa akka argatan hin amanu hin fudhatu. Ameen. Amantii malee gaafa kadhatamu kadhannaan deebii dhaba. Yaadda'a. Amantii malee gaafa kadhatamu kadhatama qabiraatiin kadhatamutu jira. Kadhatama qabiraatiin kadhatamu kanatu jira. Kadhanni kan biraan kadhatama qabiraatiin kadhatamutu jira. Kanaaf deebii dhaba. Warri kan biraan amma immoo waan keenya iyyuu baay'ateera. Waaqa koo jechuun yoo madadhabnutti gaa'irra. Waaqayyoon kee gargaaraadha maqaa isaa dhahee waamadhu. Kanaaf kadhannaan akkasi kadhannaan deebii qabu akka fedha Waaqayyootti gaafa kadhannu deebii arganna. Teeksisaatu gargar malee waan an dubbataa olee galagalchoosaati. Maqaa Yesuusiin kadhatamutu deebii argamsiisa. Maqaa kootiin abbaa waan hin kadhanneef waan barbaadan dhabdanii isin amma yoonaatti maqaa kootiin abbaa kadhataan jirtanii jedha Yesuus. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 gaafa dubbiftan maqaa kootiin abbaan kadhatiin jirtu isinidha. Qalbii jijjiirrachuudhaan nuti kadhannu kadhannaan deebii qaba. Zariisa silaa arginu Luqaas boqonnaa 18 sanarraa qalbii diddiirrannaa amma bara qalbii diddiirrannaa hin lallabinaa jedhamu keessa jirra. Macaafni qulqulluun immoo qalbii diddiirradhaa jedha. Ameen jedha. Mataa maraasaa fudhadhaa kana. Qalbii diddiirrannaa amma kuni gaariidha namaaf. Beektuni waan gaarii waan nama jeesuudha garuu. Qalbii diddiirrachuun hin barbaachisu. Boo'uu dhiisuun gaariidha. Kolfaa ooluun gaariidha. Garuu waan nu miidhuudha. Qalbii diddiirrachuu keenya Waaqayyootu barbaada.
waaqayyo ayyaana nuuf baayisu. Kanaaf kadhannaa amantiidhaan kadhatamudha. Kadhannaan deebii qabu. Kadhannaa amantiidhaan kadhatamudha. Yaaqoob 1:7. Gosi kadhannaa gosa garagaraatu jira. Kadhannaa tsoomaan kadhatamutu jira. Kadhannaa buddeenumatti wanni godhaa kadhatantu jira. Nyaachama kan kadhatamutu jira. Garaa nu ittiin kadhannu ilaala waaqayyo. Kadhannaa tsoomaatu jira. Mitiiree tsoomaaf laguudhaan kadhachuu kadhannaa laguu malee kadhatamu. Hinga kanuma gaa'ichaan jira sayyuu amma kana lallabdee kanuma gaa'ittaa sayyuu akkan jenne waaqayyoon haa kadhannu ree ammumayyuu gooftaa kadhannu. Kadhanna waaqayyoon. Lara labadiyaa. Ila gara waaqayyoo laalla amma. Furmaanni waaqayyo harka jira. Sa'aatiin keenya bareedaadha. Sa'aatiin lamatti akka xumuramu beeka. Sa'aatii gaarii qabna. 1:20 sa'aatiin keenya. Kanaaf amma ila furmaata biyya kanaati ati. Ameen jennuu kana. Ati furmaata dhaloota kanaati. Ati furmaata biyya kanaati. Ati furmaata addunyaa kanaati. Daqiiqa murtaan kadhadha. Waaqayyo sagalee natti dubbateera.